Fayyisaa addunyaa, fayyisaa addunyaa, fayyisaa. ሰላም ሰላም፣ ውድ ተመልካቶቻችን እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ ወይ? እኔ ያለው እግዚአብሔር ይመስገን በጣም ደህና ነኝ። እናንተስ እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ? እንዴት ነው የገና በዓል እንዴት ተሳለፋችሁ? እኛ ጋር ምንም አይልም፣ እግዚአብሔር ይመስገን በጣም ደህና ነኝ። በአሪፍ መልኩ ነው አሳልፈናል። ስለዚህ ዛሬ ደግሞ የሚያወራ ትናንትና እሑድ የተፈጠረ ነገር ሁለት ኢትዮጵያዊ የአረቦች የስዑዲ ልጅ ገሎታል ብሎ አረቦቹ እየወሩ ሰምቼ ነበር። በጋዜጣ ምናምን ተወጣ። ስለዚህ እኛ መኖር ነው የምንፈልገው። እባካችሁ ለምንድን ነው እዚህ ሀገር የመጣችሁ? ምስኪን እኮ ሰርቶ ቤተሰቡ የሚያስተዳድር ሰዎች አሉ። ሰርቶ ራሱ የሚያስተዳድር ልጆች አሉ። ብዙ ችግር ውስጥ አልፎ እዚህ የደረሰ ብዙ ልጆች አሉ። እና እናንተ አላማ የሌላችሁ በእናንተ ምክንያት ብዙ ኢትዮጵያ ስም እያጠፋ ነው። ብዙ ኢትዮጵያ ችግር ውስጥ እየወደቁ ነው። ታደስ ለምንድን ነው? ቆይ እዚህ ሀገር መጣችሁ እኮ ለመስራት ራሳችሁ ለመለወጥ በባህር አቋርጦ እዚህ የምትመጡ ወንዶቹ ማለት ነው። አሁን ከዚህ በፊት ታውቃላችሁ፣ በዛሬ 11 ዓመት ምናምን መሰለኝ አንድ ኢትዮጵያዊት አረቦች ሕፃን ገላት ብሎ የኢትዮጵያ የተባለ ሰራተኛ ሴቶች እኮ አይቀበሉም ነበር። ለዛ ነው ስዑዲ የተዘጋ ታውቃላችሁ፣ ከዚህ በፊት። ስለዚህ እኛ እንኖርበት እባካችሁ። ስዑዲ እኮ ኢትዮጵያ አይደለም፣ ሽንኩርት አይደለም የምትከትፈው። እዚህ ሀገር የምትመጡ የሰው ልጅ መክተፍ ኢትዮጵያ ውስጥ የታወቀ ነገር ነው፣ የተለመደ ነገር ነው። ብዙ የሚያስጠይቅ ሰዎች የለም። ኢትዮጵያ ውስጥ ብዙ ማንም ሰው አይጠይቃቸው። ነፍስ አጠፋችሁ ትጠፋላችሁ፣ ሕፃን ገላችሁ፣ ታላቅም ገላችሁ። ኢትዮጵያ ውስጥ በቃ እስር ቤት ነው የምትኖሩ። በቃ ኑሮችሁ እየበላችሁ መንግስት ነው የምትቀልበው ትኖራላችሁ ማለት ነው። ግን ይሄ አገር ሱዲ ውስጥ ማለት ነው ሱዲ ውስጥ በጣም በጣም አንድ እንኳን አንድ ሰከንድ መራመድ የማትችል አገር እንደሆነ በደንብ አውቅ። ይሄ ሰው ይሄ ልጆች ማለት ነው ለምንድን ነው የሚገሉት? አረቦች እኮ ብሩ ካልሰጡ በቃ አረቦች ትታችሁ የእነሱ ስራ ትታችሁ ውጡ። ሴትም ብትሆን ወንድ ብሆን ለምንድን ነው ሰው ህፃን የምትገሉ እንዴ? እኛ እኮ ኢትዮጵያውን በክብር በፍቅር አናቅም። በቃ እንኳን ጠግበን ሩዝ በልተን ስለ ጠግበን በቃ የምናደርግ ነገር እንኳን ረስተን የመጣንበት ዓላማ ረስተን አገራችን ውስጥ ተረበን የምንለብስ ራሱ አጣን፣ የምንበላ ነገር አጣን ነው እዚህ የምመጣ ብዙ ሰዎች ያሉ ተቸግሮ እዚህ ቤተሰቦች ለማስተዳደር እህቶችና ወንድሞች ለማስተማር ብዙ ዓላማ አለ። እህቶች ወንድሞች አሉ። ግን እያንዳንድ መጥፎ ሰው ይኖራል። ልክ እንደ በቃ ተፈጥሮ ነው። አንድ ሀገር ውስጥ አንድ መጥፎ አይጠፋም። ስለዚህ በዚህ ሁለት ልጆች ብዙ ኢትዮጵያ ስም እያጠፉ ነው። ኢትዮጵያ መጥፎ ናቸው። ኢትዮጵያ ሰራተኛ አንቀብለም፣ ሴትን ብትሆን ብንዘጋ ነው ምናምን እያሉ አረቦች ሴቶች እያወሩ ሰምቼ ነበር ትናንትና ማለት ነው። ለምንድን ነው እኛ ታዲያ እንደዚህ የምንሆን? መልካምነት የት ነው? ኢትዮጵያ እኮ ትህትና የተሞላች ሀገር ነው። እና እኛ የት ሀገር ልጅ ሆነን ነው? እኛ ከየት ነው ተፈጥረን እንደዚህ ክፉ ነገር የምናደርገው? እባካችሁ ሳውዲ ኢትዮጵያ አይደለም እንኖርበት። በቃ እናንተ እኮ ትሞታላችሁ በራሳችሁ። በቃ አንገታችሁ ለሰይፍ መስጠት ብቻ ነው አላማ፣ ሌላ ነገር የለም። ህግ ነው ህግ ነው። ከጋላች ትሞታለች። በቃ ግን ያኔ እድሜ የሚያስረጅሙ ወይ እስር ቤት የምትቆዩ ትንሽ ያኔ የማች ቤተሰብ እንደዚህ አይነት ቀን ትቆይ እንደዚህ አይነት ካሉ ብቻ ነው መቆያት የምትችል እዚህ ሀገር ማለት ነው። ስለዚህ እኛ የመጣን አላማ አለን። ሰርተን እንኳን አሁን 11 ዓመቴ ነው የሰራ እዚህ ሀገር ሰርተን እንኳን ራሳችን መለወጥ አንችልም። እንዴት ነው ታዲያ? እንዴ ከመጣን እኮ ለራሳችን መለወጥ ነው፣ ቤተሰባችን ለመለወጥ ነው እንጂ የሰው ነፍስ ማጥፋት አይደለም። እሺ እናንተ አንተ በቃ የሰው ሕፃን ገላ ትሞታላችሁ። ሌላ ፍርድ የለም እዚህ ሀገር። ህግ ህግ ነው። በቃ ቃል ቃል ነው። ከገላች ትሞታለች። ገዳይ ይሞታል። በቃ እዚህ ሀገር ፍርድ ይሄ ነው። ስለዚህ አሁን ይሄ ልጆቹ ይሞታሉ፣ ሁለቱም ኢትዮጵያዊ ይሞታሉ። ፍርድ ነው በቃ። እናትና አባታችሁ አያሳስባችሁም እንዴ? ልጅ እዚህ ይሞታል። ሁለት ኢትዮጵያ አሁን በቃ የአረቦች ልጅ ተገለው ነው ይሞታል፣ ፍርድ ተፈርዶባል ሲሉ አገር ውስጥ ቤተሰቦች ከሰማ እንኳን በጭንቀት እናታችሁ ትጨንቃለች፣ አባታችሁ ይጨነቃል። እና በራሳችሁ አላማ ባትኖሩ ለቤተሰባችሁ ተጨነቁ። ወላጆቻችሁ ለእነሱ አስቡ እባካችሁ፣ እንኖርበት። በቃ እንኳን መላ የሚል ነገር ጠፋብኝ። እውነት በጣም ከባድ ነው። Ashamaa harka fuuna jira jirtu hordoftoota chaanala Masiyaa Eebbisaa, akkam jirtu? Nageenyiif jaalalli waaqayyo isiniif haa ta'u. Akkamii gannaa akkamiin dabarsitanii? Ayyaanni gannaa namatti tola. Nu maddii baay'ee tokko gaariidha. Isin maddii mee akkam? Mee maal fakkaata jireenya? Dhugaa mee ani kan wanta na gaddisiise tokkoo fi waan haala yeroo keessatti baay'ee gaddisiisaa ta'e tokko dubbachuu kan dhufe. Inni illee maal inni yoo jenne, nuti ijoolleen Itoophiyaa jechuudha. Keessattuu ijoolleen keenya, ijoolleen Oromoo, mucaan amma qabame tokko hin qabamne jedhanii kan nama ijoollee ilma Arabaa ajjeese jechuudha. An dubartii seeyyuu gaafa dura Araboonni akkasitti sarraatanyaan Itoophiyaa ammaalli Itoophiyaa daa'ima Arabaa ajjeese jedhanii haasa'an, ani dubartoota mana keessa hojjettu seeyyuu hojii irratti rabbashee tarii waan akkana gooti, maaliif gooti, biraan baatu jedhee yaadee ture. Garuu akkasii miti, kan ajjeese ijoollee dhiiraati. Haguma fedhe Arabni abbaan fedhe si baddalu, daa'imni Arabaa si arrabse, daa'imni bari isaanii xiqqooshuun, daa'imni waggaa 2 ana waggaa 30, 35 olii kana, waggaa 4, nuyi waggaa 40 yoo taanellee nu arrabsiti, nu kabaju. Daa'imman isaanii beektu, obsinee callisna. Odoo asii nu xiqqeessitu, odoo nuti tuftu, odoo gaafa nu nyaannu dhuftee nyaata keenya irratti tuftu, bakka isheen tuftu irraa handhee nyaanna. Maaliif? Jiraachuuf jechuudha. Karoora biyyaa baaniif jechuudha. Garuu ijoolleen keenya baay'een kaayyoo isa biyyaa dhufneef sanillee irraanfannee isa har'a bichaa, isa har'a asitti nyaannu balleessinu bichaa laalla. Isin ni duutu itti cittan, seefiin isin hin dhiisu biyya kanatti, higgiidha higgiidha. Ni ajjeefamta jennaan በቃ መሞት ብቻ ነው። እዚህ ሀገር ውሳኔ ይሄ ብቻ ነው። ዱኡ ብቻadha። Kanaafuu bilis yoo ofiitti cittanii du'uu barbaaddani haadha keessanii yaada, abbaa keessanii yaada. Amma ijoolleen Itoophiyaa namni lama daa'ima Arabaa ajjeesanii duun itti murtaa'e gaafa jedhan, haati keessan akka gaafa isin dhalte sanitti ciniinsifatti deebitee ilma koo jette. Suuraan isaa maxxanfama miidiyaa irratti. Suuraa isaa argite haati dhalte. Mee ilaala. Bar nuti nu duuna nu balleessinee seera seera. Wanna seeraan alaa immoo wanni godhamu hin jiru. Duuni keenya hin oolu miti. Garuu duuni keenya erga hin oolle haadha keenya yaaduu qabna. Harmeen keenya akkamitti cinqamti? Akkamiin dhiphatti jennee cinqamuu qabna jechuudha. Maaliif ijoolleen kun maaf ajjeesu? Sababni isaan daa'ima Arabaa ajjeesan maali jettanii yaaddume? Mallaqa waraabni isinii kaffaluu dide. Arabnichi bira hojjettan mallaqa keessa yoo isiniif kennuu dhabaate, isin immoo seeratti madhaa. Lubbuu keessan dhabuurra poolisiitti himattanii yoo mallaqni keessan guddaa irra ta'e, warri giwaxxii jirtan mallaqa keessan ji'a ji'arran dabarsina. Ji'a tokko daladdan isinii kennuu baanaan dhiisa deema, ittiin dabalina. Warri seeraan dhuftan immoo karaa ambaasiitiin gaafachuu dandeessan, kaasasuu dandeessan, waraqaa qabdan waan ta'eef jechuudha. Kuni odoo jiru, furmaanni baay'een odoo karaa baay'eedhaan jiru, nuti galaaxa kana hojjenna. Kuni maaliif nurratti ta'e, mee nutti hima? Gizuma hundaa Itoophiyaan gadhima. Itoophiyaa keessa jirtan seetan isin Itoophiyaatti yoo nama ajjeeste mootummaa si qallaba። እዚህ ሀገር ግን የለም። ከገደልክ ትሞታለህ አንተ በቃ። ነፍስ ያጠፋ ሰው የእሱን ነፍስ መጥፋት የማይቀር ነው። Kuni waanuma jirudha jechuudha. Kana odoo beeknu maaliif hin yaadne nuti? Sammuun keenya maaf bal'isee yaaduu dadhabe? Please waliif haa yaadnu. Please walaa kabajnu. Please walaa jaallannu. Please lubbuu namaa balleessurraa haa dhaabbannu. Biyya kanatti immoo seerri isaanii cimaadha. Namni nama ajjeese hidhamuun hin jiru. Ni argitan, obboleetti keenya Leelaa waggaa 11 hidhan. Ishii sunuu harkaan hin ajjeesne, daa'imni tasa harkatti duute. Abbaan mana sanii ishii gudeeduudhaaf wanta irratti raawwatudha gaafa jedhu, ani garuu kaawwan bira jiraadhee argee hin jiru, jecha akkan dhagayetti gaafa isheetti gudeeduudhaaf itti deemu, gaafa abbaa manaa sana ofirraa reebuudha jettu, wanti namichatti darbatte sun daa'ima rukkute. Daa'imti yeroo saniif gaggabde, yeroo sanitti hin duune, beeka laala, kun hin qaqqalanilleedha. Yeroo sanitti hin duune turtee, daa'imti sun mana yaalaa keessa turtee, ishii mana hidhaa galfamtee, daa'imti adeemsa keessa duute. Gaafa duutu garuu mucayyoo isa waggaa kan hundatti faradamee ilaala. Waggaa nu biyyarraa biyya kana dhufnu waggaa 11 jechuun kaa gizee biyya kana dhufu jechuudha. Anu amma waggaa 10 fixee 11 keessa seene. Mee ilaala. Gizee san umriin ishee kaamee, mucayyoon kun odoo hojjetatte akkuma nuyi eessa jirti? Tarii nama heerumee bultii argate ta'uu dandeessi. Tarii nama maatii ishii keessa ilmoo godhatuu dandeessi. Tarii maatii ishii, jireenya maatii ishii har'a keessa jiran argitan kana jijjiiruu nama dandeessu turte. Namni alaama baay'ee qaba jechuudha. Ni beektan rakkoo biyya kanaa. Seera biyya kanaa gadi fageenyaan beektu. Garuu odoo beektan sababaa keessanii, sababaa namni tokko balleessedhaaf Itoophiyaa gaafa jedhan guutuu walitti nu qabaa jiran. Eshi, maaliif kana hojjenna? Maaliif waan gadhee hojjenna? Please. Waan gaarii walaa barsiisnu. Wanta bakka biyya keenya maqaa gaarii waamsisu. Maqaa biyya keenya kan kabachiisu malee maqaa biyya keenya kan xiqqeessu maaliif hojjenname? Ani dhugaa jecha hin qabu jechuudha. Itoophiyaa gaafa jedhan jechatu na hanqata. Itoophiyaan kana goote jedhan, Itoophiyaa duraa maqaan keenya hin tolu, ni beektan, biyya kana keessatti Itoophiyaan jaalatan, bakka Itoophiyaan marziidha. Dhuguma immoo hojuma keenya kun, tokkichi keenya gaarii yaadnu dhara malee, wal xiqqeessuu, wal kuffisuu, wal ajjeesuu kana yaadna. Garuu kan biyya kanaati irratti lammii isaanii ajjeesuu miti, daa'ima isaanii arabni harkaan rukkutte hin jaalatan jechuudha. Wanna feetu dosi goote iddoo argitu haati, nuti dubartoota mana keessa hojjennu jechuudha. Daa'ima isaanii gaafa nu arrabsitu dhufte, haadha maddiitti oduu nutti tuftu, bishaan nutti naqxu, bilbila keenya fuutee darbattee cabsitu. Waan feetu oduu goote akkan akka rukkunnu fedhan jechuudha. Nuu sagalee maayyuutti ol fuunee lolluun jechuudha. Gizee wayii akkanumatti bilbilaayyuu miti, mucaa kooti jechuudha, daa'ima kooti raffifadhee kutaa keessa raffisee, barri gad deebisee kushiinaa waa godhuudha dhufe. Gaafa inni kushiinaa dhufu, qulfiin kushiinaa karaa duubaa qaba. Gaafa kana mucayyoon arabaa xiqqoon takka waggaa 3 kan ani guddise jechuudha. Isheen barri kana duubannatti qolloftee deemtee kaastee mucaa kiyya ol fuute. Ol fuutee, mucaan kiyya xiqqaadha. Ji'a 4, baay'ee xiqqaadha jechuudha. Ol fuutee, isheen immoo xiqqoodha, fuutee siree sana jalaa kuffistee iyyuu jedhee ka'ee, ani barri qaxaqqaxee giddii haati rafteetti, bilbila kan of biraa qabammoo haadha irratti bilbilee, dhuftee narraa bante. Fiignee hoodhannu dhokatte barrii jalatti. Mucaan garuu siree maratte dhiiste dhokatte. Ani akkamatti natti qollofte, akkamitti daa'ima kiyya bira akkamitti seenti jedhee balaa kana buuse jechuudha. Beektuu miti, dhiisi, daa'ima maal gooti, humaan ta'u mucaan jetti ilaalme. Intala waggaa 3 ilaali jechuudha. Mucaa kiyya gadi 4. Keenya waan ta'eef, odoo daa'ima isaanii, daa'ima nu jabduu qabaannee daa'ima isaanii agarsiiftu taate, balaa meeqatu uumama jechuudha laal. Kiyya garuu waan ilmoo Itoophiyaa ta'eef gadi lash godhame jechuudha. Anaa garuu dhalaa haadha garaan gisee sanitti odoo amma gisee sana aangoo qabaadhe xiffiidhaan na rukkuta ture. Garuu rukkutuu miti, sagalumaanuu ani loleedhaaf iyyuu namittiin natti dubbatte jechuudha. Mee ilaala. Kanaafuu seera biyya kanaa ni beektanii, ilmoo isaan immoo eenyu caala akka jaalatan, ilmoo miti, lammii biyya kanaa kan ta'e namu biyya kanaatu, namumti tokko amma ta'u nama isaaniitti jecha badaa deebistuu argite, araboonni guutuun sitti kababanii wajjii si arrabsa, warri ollaa guutuun sitti duudanii jechuudha, seega biraa waan taate kabajaan hin jiru siin bira. So please, wal of haa kabachiisnu nuti. Biyya keenya maqaa haa kabachiisnu. Maqaan Itoophiyaa jedhamee gadheedha jedhamee nutti faradame kun nurraa haa hafu. Please, dhiisa. Maal abbo? Obboleettii tiyya yookiin obboleessa kiyya, waan gaarii haa yaadu. Amma jarri ni ajjeefamu. Haadhaaf abbaan isaanii hoo maal ta'ume? Isaanii achi duuba sanitti yaaddatni yaadeera, garuu mucaan kun, ijoolleen lamaan kana hojjetan kun kana yaadaniiru. Ajjeesanii eessaa miliquun hin danda'amu. Bar Suudii keessatti tarkaanfii takkan tarkaanfattu, makiinaan bakka ati itti dhuftee makiina yaabbattu, lukaan isoo deemte, makiinaan isoo deemte, ishaaraa kee lafatti kaameeraatu sawwaree si qaba karaa ati irra deemte. Mana tokko makiinaan yoo deemte immoo taargaa isaa eeguma san karaa asfaaltiin guutuun kaameeraadha. Bakka inni itti buuse dhaqe sanis si qabama kaameeraan. Hin beekamaadha wanni biyya kanaa. Baay'ee nama gaddisiisa. Baay'ee namatti ulfaata. Waaqayyo isin haa qajeelchu. Laphee nuuf haa banu. Gaarii waliif haa yaadnu. Biyya ormaa keessa teenyellee akkuma biyya keenya keessatti wal nyaannu, dhufnee biyya namaatitti illee kana hojjechuun keenya sirrii miti. Nuti mataa keenya wal ajjeesnu, waan feene walaa goonu. Garuu nuti nuyi wal ajjeesnus wal dhiisnus seera biyya keenyatti, heera biyya keenyatti achitti seerri Itoophiyaa nama hidha malee nama hin ajjeesu. Kan biyya kanaa garuu akkuma beekamuudha. Please, waanuma gaarii yaadame akka jiraannu nu godha. Akka nu jireenya dhabnu maa nu gootu? Akka itti baanee galluu dhabnu maa nu gootu? Maa nu dhiisa? Addunyaan tun sobduudha. Nu sobaa jirti. Wanti xiqqoo tanaaf sobamaa jirra. Please. Maalifanii waan xiqqoo waan gaarii yaaduu qabna. Wanni gaariin nu keessaa haa ba'u. Wanna gadhee haa dhiisnu. Waan xixiqqoo haa dhiisnu. Wanna gurguddaa haa yaadnu. Akka nama guddaatti yaada. Gaafa biyyaa baasu san alaamaa qabda. Kan bahaaraan dhufu qotiyyoo warra jalaa gurgurate. Odoo ittuun miin dhufee bahaara gubbaa ga'ee dallaalaan qabamee gaafa jedhu biyya dawwalee birrii warra qotiyyoo gurguree abbaan lubbuu isaa dabarsee kenna. Akka lubbuun isaan duune jedhe jechuudha. Kan immoo karaa seeraa dhuftu waan qabu gurgureetiin warri keessi oofa. Naa jijjiiramte intalli koo, ilmi koo naa hojjetee jijjiirama jedhee nu fidan jechuudha. Nuti garuu biyya kana dhufnee maal hojjenna? Wanta gadhee kana hojjenna. Lubbuu namaa baasna. Akkuma Itoophiyaa san shunkurtii muraan jirtu bara obboleessa koo yookiin obboleettii koo, ilma namaatti kan ati muraa jirtu. Garuu seera biyya kanaa keessatti du'a sitti furama malee furmaata bira hin qabdu. Kanaafuu lubbuu keenya haa eegnu, ofis haa eegnu, namas haa eegnu, waan gaarii haa yaadnu. Please. Yaa obboleessa koo, yaa obboleetti koo, of yaadadha bakkuma jirtanirra. Please, waan gaarii haa hojjennu. Haadha keessanii yaada. Biyya ormaa kana miskiina meeqatu jira? Daa'imman qabatee kan biyya kana keessa jiraachaa jiru lammii Itoophiyaa meeqatu jira? Kan beela'ee mana biyya kana keessa jiru meeqatu jira? Kan waan nyaatu dhabee rakkachaa jiru meeqatu jira? Kuni haa jiraatu maaliif? Amma Itoophiyaan wanta tabaalte warra rakkoo qabu, warra daa'ima qabu guutuu hidhaatti galchan amma sababa kanaati jechuudha. Waaqayyo biyya keenyaaf araara nuuf haa godhu። እግዚአብሔር ሀገራችን ሰላም ያድርግልን፣ አንድነታችን ፍቅር ያድልን፣ ከክፉ ነገር ከሀገራችን ሰውርልን። Waaqayyo wanta badaa biyya keenyarraa haa qabu. Hojii gadhee hojjechaa jiru kana nurraa haa qabu. Jaalala tokkummaa nuuf haa kennu isiniin jedha. Waan na dhaggeeffattaniif galatooma. Viidiyoon kiyya yoo isin tole like, share godhaa itti fayyadamaa. Gorsa bareedaadha. Hunda keenyayyuu nu fayyada malee nu hin miidhu. Waan na dhaggeeffattaniifis ulfaadha isiniin jedha. Chaanela Masii Haadha Eebbisaatiif warroonni haarawaa taatan mallattoo beelii tana tuqaatii like, share, subscribe gochuudhaan hiriyoota keessan biraan qaqqabsiisaa. Walaa jajjabeessinu. Keenya Itoophiyaa wal jibbuu malee, wal xiqqeessuu malee, wal jajjabeessuu hin beeknu waan ta'eef Waaqayyo laphee waliif yaadu nu haa kennu isiniin jedha. Nagaatti.